Sayidoon dubbii kan biraa ofitti fidechuudha yaman dhaquumsaa mucaa tokko miti mucaa baay'ee akka inni qabu irraa riisarchii hojjettee jirti Sumayyaan jechuudha. Ani ati maaliif qaamaan deemtee jette? Ani qaamaan dhaqi yoomiin jedhee qaamaan dhaqi yoomiin jedhee mucaanni achi nama ergadheera an salaamiin ergadheera achi marmarameetu as dhufa ati immoo asitti marmaramtaa. Ati kanaan durayyuu yeroodhaan adaniin jiraachaa turte sana'aa turte. Amma immoo viidiyoo kee keessatti mana ishii nan beeka, iddoo hundumaa nan beeka, maalii nan beeka jette. Abdiin immoo የሰኢድ ልጆችን ልናስረክብ ነው ጀዴ አማርፈረት ደገሰኒቱ ስለሱመያን አማርፈ ደገፈት አከዋን አማርፈ ሂምቤክኔ ተኤቱ ፈከሰኒ ጆሌ ሰኢዲ በርባኔ ሰኢዲቲ ከኑፍ ዮካን አስረከቡን ከኑ ለምዲ ከኑፍ ጀዴ ከናብ አኒ ሙጫቶ ኮንሴ አለካት ኢጆሌ ቀብዳ ኢጆሌ ልጅ ተቆ ልጅ ያናምድረ ልጆች ያንሳ ati jolle baay'ee qabda ati kanaan dura yeroo daa'imni ani godhachuudha narraa ture jette daa'ima godhachuudhaaf yeroon ture edaa ati alaatti narratti dahaa turteeyu narratti ashaa turteeyu jette anarratti ilmu godhachaa turteeyu daa'imshee kamti fajjette amaarfasa anarratti falafalaa turteeyu jette amaarfa isheetiin jechuudha arrabsoodhaan jette narratti jolle gogodachaa turteeyu yeroo sana yeroo ani dafee dahuu dhiise waggaa 10 jiraatan miti isaan gaayilan waggaa 10 erga wal fuudhan garuu dhiyeenyamti rakam mucaa dahan dura garuu daa'ima akka turteedha jechuudha dahuun akka irraa ture ilma godhachuun akka turte haasofte yeroo sana ani fuudhii ilmoodhaaf jette kan biraan deemin yeroon siin jedhu maarakkoo qaba yeroo saatti kan jechaa turte edaa alatti ilmoo narratti godhachaa turte ati amma immoo qaxxettee deemte yamaniini birrii kee abdattee deemte birrii keetiin achi deemte waan arge cufuudhaaf jetteetu birriidhaan hojjechiisuudhaaf jetteetu dhaqxe ani akka dhaqxuun barbaanne riizaaltiin achi nama ergadheera nama akkan qabu beekta salaam achitti maal naa rakkachaa jirti anaaf jette isheetti kennama riizaaltiin achi kan mucaayyuu ati immoo asitti qoratamta doktariitti kennanna kan jedhame kana ati garuu qaxxettee yamaniin deemte kanaan durasi amma dubbinaa ifaa ture jette amma bahara naannoo bahara deemte viidiyoo waraabde gara sana'aatti deebita bahara viidiyoo way waraabde barbaadan jiratte gara sana'aa deebita ani garuu adanii kan jiru ammas immoo eessa sana'aadha isheenis kan jirtu sana'aadha ani sirriitti namni natti agarsiiseera mucaas isheesi argeen jira kanaafuu abdiin immoo tokko lamaan beeka waa'ee Sa'iidoo bahuuf galuusaa hundumaa hin beeka baay'ee walitti dhiyaatu waan ta'eef hin beeka garuu dubbatu garuu amaariffaa yeroo haasa'anii harkaa biheera dubbiini akka waan qoosu fakkaate kakadhullee wallahi jedhennan inkolfee kakachuu dide maannu amanu jedheetu kolfee kanaafuu dhala fuxuxettee Sumayyaan har'a birreetti mabraati qabachuu kaateetti ani isatti sobaan na ajjaajaltu jette ajjaajaluun gowwomsuudhaan isatti sobaan na gowwomsituutu amma immoo na aarsaa jira ati eda kanaaf jetteetu audensi na audensonni hordoftoonni na amanani ittima jette isaan maal si amanu anatu waggaa 10 si faana jiraate anatu beeka ati dubbattee isaan amansiiste maal godha kan jiraatu kan beeku ana waa'ee kanaayyuu kanaafiyyuu taanaani maatee tawaadhaan kolfine viidiyoo kana ittiin mana yeroo kaatu ittiin mirmaraan na deemtutte mana nakaatu ribarran nakaatu kaamera kaa'i even jette paantii uffattee jirtu faana waraabame ushola paantii dammu dhugaa qaa geeffatanii yoo ta'an ittiin daballee achi dhageessanitu paantiin ma dhageessu dhayyan paantii uffatte faana of waraabi achi immoo mana shi deemte kaamera tokko ila citaan tokko editingiin tokko kan jettu argamnaan soba wayitu jiraachuudha qulqulluu viidiyoo qulqulluu mana shi na dhaqxu barri yeroo qosoqostu ol yeroo seentu
tokko lamaan waraabdee qulqullinaan jette. Editingii kan hin qabne keessaa kan hin cinne fooltii kan hin qabne waan hundasa marammarame nama qabaa ittiin. Ani ndaa'u maal godhu marammaraa barbaadaa itti achi kaatemu. Mirmaraa maalin barbaada? Amumayyuu naa galeera. Ijoollee kee yeroo isaan siin jedhan abdiin beeka, Mustafaanis beeka. Sirriitti Mustafaan faas beeku garuu si gargaaruuf jedhaniitu si faana jiru maleeyyuu. Abdiinillee dhugaa yoo ta'e wanti suni hin sobuun kolfaa. Mustafaan immoo hin dubbatu. Mustafaa faana bilookii tokkorra jiraachaa turre. Gaamoo bilookii tokkorra jiraachaa turre. Yeroo Sa'iid Itoophiyaa turellee Mustafaatu waan hundumaa naaf fida, suuqii waan na barbaachisu hunda isatu naaf fida ture. Ani osoon nama akkanaa ta'e waan hundumaa gadi baasu ta'e Mustafaan faana turanii isaan faana waan baay'ee haasa'uu hin danda'a. Ani garuu wiccitii hunda qabadheen waan hunda beekee dhiiseeni asiin gahe. Har'a garuu nama gaafa viidiyoo dalage namni achi nama qopheessina achitti kan maramaramu kan marmaraa ati immoo asitti maramaramta jennaan qaxxettee deemtee dhaqxe. Kanaan dura yuunnaan adan jiru sana'aa taa'aa baate. Amma jedhanna mana ishii nan beekaa, iddoo hundumaa ishii nan beekaa, isaanuu maqaan isaanii eenyudha abdiin faayyuu hin beekna jedhanii sirriitti wal beeku warri dhiiraayyuu. Kanaafuu ana Sumayyaanii jette. Ana Sumayyaan nan dhiise malee waan hundumti isaayyuu naa ifee jira. Ifa naa galee jira. Mucaadhuma Sa'idooti. Ndaa mucaa tokko miti dura immoo mucaa wayii kan Sa'id fakkaatu yookaas akka Sa'id otoo dhashuu danda'e kan dhashuu danda'u kan jedhamu tokko jira jettee kaameeraa irratti agarsiiste jirti mucaa wayii. Gurbaadha amma gurbaadha mucaa miti. Kuni Sa'iditoo godhateeti kan Sa'id jedhamee yaadamu wayii jira. Innillee kan isaati jechuu barbaadde. Innoo Sumayyaan amma bobaatee uftee jirte jechuudha. Akka ajaa'ibaa tokko balalalalalalalal jetteetti. Inna Sa'idoo rabbuma dhamaaseen siniin jedhan. Humadhame uumaa marmaraa hin barbaachisu. Dubbii namarrayyuu anu naa galeera. Isaan immoo maqaan isheenidha Salaamii dubbii balleessiti jedhanii. Salaamii nu danqarti gufuu nutti taati jedhanii. Anaaf garuu Salaamtu anaaf jedhe biyya sanatti rakkataa jira. Salaam anaaf jettee dhaqxe. Salaam na deeggarti qulqullina sanaa eeguudhaaf dhaqxe. Isaan immoo Salaamii hin taatu as keetti dubbii balleessiti. Salaam gufuudha jedhanii Salaam irratti murteessanii. Salaamii waan dubbii isaanii hundumaa beektuu fi waan isaan irratti hojjettuu fi akkas jedhanii jiru. Anaaf garuu Salaam maatte boo'uu kaate waa'ee Salaam dubbatte akkasitti. Anaaf Salaam gar malee nama anaaf jedhee gatii kaffalaa jirudha jettee jechuudha. Na dubbii Sa'idoo faa balaa buusee jira siniin jedha. Mee maal siniin jedha? Rakkoo ajaa'ibaa keessa jiru Salaam jarri du'aa godhaafi.